Obbo Jawaar obboleessa koo wajjin biyya alaatti wajjin turree wal beekna. Waan tokko dhumnaan deebinee biyyatti galle. Kanaan immoo galanni rabbiin haa ta'uun jedhe. Haasaatu isinitti hin dheeressu haasaa tokko naasaa. Korbeessa reettii xobobsaa dhufe. Abababab jennaan booyyeen dhagaye. Maaliif obobsa korbeessi kun meeqa dhashannaan tokko dhashaa jedhan. Maal anoo sagalan dhashaan iyyine inni maaliif akkas godhaa taa'e. Jechiin Cirracha abbayyaa ta'a. Ameen jedhaa gaa. Cirracha abbayyaa ta'a. Ammaaraan isin hin fixin. Andoodee korma ta'a. Bonaaf ganna lalisaa. Goraa gurraacha ta'a. Ulfaadhaa jiraadhaa. Ji'a goobanaa ta'a. Bakka hundaatti ifa. Kanuman isinii eebbisaa garuu aartiin kun immoo kan inni as gahuu danda'e baay'ee kan nama dhibu akka isa sila haasofnu asiif asiis haasofnu utuu hin ta'in qormaata qabsoo keessa dabartee as geesse artittiin kun. Inni kaan du'eera. Inni kaan immoo warra hafe immoo asiin gahe. Kuni qabsoo keessa jirra ammayyuu inni sun maaraatoonii fiigee na dura darbe jechuun hin danda'amu. Booddeedhaan dhufee si sira darbe amma culullee nagarreeti wal duukaa akkas akka jedhu miti lat koree booda afaan kaa'atani tokko. Uummata Oromoo uummata Oromoo amma na beekaa jechuudhaan luqqaanee mana jala bullee dargiin nu reebee wayyaaniin nu garaftee ala nu bushitee inni kaan immoo obbolaan keenya nu biraa dhumanii as geenye. Qabsoon aartii ammayyuu akkasumatti wal garuu dorgommiin hin dhumne. Gaafa wal dorgomuun dhufe immoo anoon sirbalee nama manatti galu guuta. Maaliif hin baane? Ijoolleen hin dhumne gara baadiyyaa dhanneetu ijoollee finne hin kaanumne sirbuma sana baqan. Sagalee isaan qaban warri baadiyyaa. Sii galee? Kanaaf wal hin buusinaa si walii wal hin jedhinaa. Inni dura darbe suni hin fiiga malee warra akka Jawaar fa'aa immoo dheerattananii deebisu duruu. Kanaaf rakkina hin qabu wanni hin jedhinaa wal guddisaa isin garuu.